أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبو حنيفة namicha jedhamu hundi keessan ni beektu. Nu'maan ibnu Thaabit nama jedhamu, adda duree dura bu'aa jalqabaaf kan ta'e, abbaa madhaba duraanii warra a'immaa arba'aa, warra mazhabaa keessaa isa kan dura jiru jechuudha. Caalima beekamaa, caalima guddaa, cilmi isaallee addunyaa wal gahe, al-imaamul a'zam jechuudhaan kan beekamu akka turaatul arab keessatti. Caalimni guddaan kun seenaa isaa dubbachuudhaan sa'aatiin nama hin geessu. Irraa xiqqumasii waan guyyaa tokko waan yookaan halkan tokko yeroo tokko wayii lahdaa wayii dubbanna. Kunillee seenaa isaa dubbachuullee hin taatu, xiqqoo waan taateefi. Imaamni guddaan kun halkan tokko rafee rafiitii isaa keessatti manaama wayii arge. Manaamni inni arges maal jennaan, khinziirichi tokko, karkarroo tokko dhufee hundee muka guddaa jala qotaa arge. Hundee muka guddaa jala osoo qotuu dameen muka sanarraa bu'ee khinziira sana dhahee, karkarroo sana dhahee jennaan, karkarroon sun achi baqatee. Sana booda waggaa achi siqee jedhu baqachuunis itti jabaatee dhiisee as deebi'ee gaaddisa muka sanaa jala dhaabbachuudhaaf as deebi'e. Jennaan Abu Haniifaan wagga rafiitii isaa irraa dammaqu manaama kanarraa tolchee ajaa'ibee, maal jechuudhaaf akka isaa wallaalee, sheekha guddaa tokko jira zamana isaa keessatti, sheekha beekamaa ta'e, Hammaad nama jedhamutu jira. Innis sheekuma Abu Haniifaati. Abu Haniifaa isarratti qara'e jechuudha. Sheekha Hammaad kana bira dhaqee, manaama kana naaf haa fassaru jedhee bira deeme. Ogguma kana yeroo inni sheeka bira dhaquu, sheekni huznii guuttatee taa'a, yaadda'a, yaaddoon qalbii isaa guutee taa'a. Maal jedhe jennaan, yaa sheeka, maal akkana yaaddoftaa? Maal akkam yaaddoon si haguugee jedhee gaafate sheeka isaa jechuudha Hammaadiin. Wagguma inni gaafatee jedhu, Hammaad ni jedheen, yaa darasaa koo, yaa Abu Haniifa, inni yeroo sana sabiyyiidha Abu Haniifaani, zanaadiqaan dhufanii mootii gaafatanii, nama Rabbiin jaraaf sabachiisu, nama Rabbiin wujuudummaa isaa sabachiisu, jaraa sabachiisu mootiirra gaafatanii, nuu baasi nama akkasii jedhanii gaafataa jiru. Nuti immoo, yaa Abu Haniifa, kan nuti irraa falmaa jirru zaata ijjin arguu hin dandeenye, kan harkillee tuquu hin dandeenye. نجادل في ذات لا تراها العيون ولا تلمسه الأيدي، فأخشى على الناس من الفتن. Namni dhiqoo fitinaa keessa bu'aa jedheen sodaadha. Qaamaan tuquun hin danda'amtu, ijji arguu hin dandeessu zaata nuti irraa falmaa jirru jedheen. Jennaan asumaan Abu Haniifaan waggaa kana dhagahee ka'u, Allahu akbar, hamma naaf ifa gale manaamni kan koo jedheen. Jennaan maal manaamni kan kee, maal manaammate jennaan, manaama isaa itti hime. Abu Haniifaan wagga itti himee ka'u tafsiira isaallee itti dabaleef. Maal jedhe jennaan, أما الشجرة أنت يا حماد, mukti an arge sun kan karkarroon jalee isaa qotu si'i, yaa Hammaad, yaa sheeka koo jedheen. وأما الخنزير فهو كبير الزنادقة, inni khinziirichi sun, karkarrochi sun immoo ulamaa yookaan dura bu'aa zanaadiqaati, warra firqaa zanaadiqaa kanaati jedheen. وأما الغصن, dameen kan karkarroo sanarra bu'ee dhahe, فهو تلميذك أنا, inni bar darasaa keetii anaa jedheen. فأضربه على رأسه بالحجة والبراهين, mataa isaa keessan dhaha, ragaadhaa fi hujjaa qur'aanaa fi hadiisaan, ragaadhaan fuuldura isaa dhaabbadheen mataa isaa gadi qabaa jennaan, asumaan ragaa kanaan injifatamee baqataa jedheen. Sana booda erga baqatee ka'ee toobatee gama keetti deebi'ee si biraa dhufee ilmii barataa, kun muka sana isa gaaddiseeffachuudhaas deebi'e sana jedhee akkasitti tafsiira isaallee itti hime. Yaa Abuu, yaa Hammaad, yaa sheeka kiyyaa, naaf heeyyami, deemeen isaan falmii godha, mee jara sana dhaqeen falmii ittiin godha, naaf eeyyamii jedheen. Yoon injifatame, an sabiyyiidha, jarri nama gurgudda jedheen. Yoo jarri immoo hinjifataman, yoo an hinjifadhe, an darasaa keeti, ati immoo sheeka kooti. Eega darasaan jira mo'ate, sheekni immoo akkam haa ta'uuf isaan falmii barbaadu? Jedheen. Jennaan asumaan Hammaad yaa Abu yaa Abu Haniifaa deemii ittiin falmi jedhee heyyama godheefi. Jennaan asumaan wagga deemee jedhu bootaa baallamaatti taa'a dhaqe. Jennaan asumaan wagga ilaalanu Abu Haniifaa malee sheekni hin jiru. Yaa Abu Haniifaa, meerre sheekni akkam dhufuu dide? Hammaad eessa badee, akkam hin dhufne? Jennaan, boo yaa jarana, Hammaad inni sheeka guddaa caalima, dubbii xixiqqoo akka kanaatii jedhee waan achii dhufuuf hin qabu, dubbii xixiqqoo akkanaatii jedhee hin waamamu inni jedheen. Jennaani ni jedhaniin, ati maaf dhuftere? Jennaan, gaafii keessaniifan dhufee, isiniin falmii gochuufan dhufee jedheetti dubbate. Jennaan asumaan, waan nuti si gaafannu nuuf deebistaa? Jennaan, ee, akkaminis hin deebifne, nan deebisa jedheen. Jennaan asumaan gaafii jaraa eegalanii, rabbiin kee yoom dhalate jedhaniin. Rabbiin kee yoom dhalate jennaan asumaan Abuu Haniifaan maal jedhee? Osoo rabbiin konkoo kan dhalate ta'eeti haadhaaf abbaa godhata. Rabbiin immoo hin dhalanne. ولم يكن له كفوا، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد jedheen. Jennaan asumaan dabarfatanii gaafii lammaffaa, متى وجد ربك, rabbiin kee yoom argame? Jennaan Abuu Haniifaan maal jedheen? Rabbiin kan koo dura zaman, dura zamaanaa fi makaanaa fi waa hunda duratti argamee jira. Rabbiin argamuu isaatiif durri durri isa wanti dursee jiru hin jiru. الله موجود قبل الأمكنة والأزمنة، لا أول لوجوده. Jalqabni hin jiru argamuu rabbiitii fi jedheen. Jennaan asumaan, yaa Abuu Haniifa, akka kanatti sin dhiisnu, ragaadhaan nu sabachiisi. Ragaan nuti sirra barbaannu quraanaaf hadiisa osoo hin taane waan aqliin namaa sabachiisu wayi, aqliidhaan waan sabachiisnu wayi nuu fidi. Jennaan asumaan ni jedheen Abuu Haniifaan, ماذا قبل الثلاثة, maaltu lakkoofsa sadii gadi jira? Jennaan asumaan lakkoofsa lamatu jira jedhaniin. Ammoo lakkoofsa lama gadi hoo maaltu jira jedheen. Jennaan lakkoofsa tokko jira jedhaniin. Lakkoofsa tokko gadi maaltu jira jedhanii gaafa jedhee gaafate. Jennaan lakkoofsa tokko gadi inninuu tokko, maaltu lakkoofsa tokko gadi jira? Jennaan, eegaa lakkoofsa hisaabaa, lakkoofsa beekamtuu makluuqaanni kun isiinuyyuu tokkoo gadi waa hin jirre, rabbii isa khaaliqa ta'e, isa tokkicha ta'e sana tokkummaa isaa isa achitti maaltu ta'a jettee yaaddaatii jedheen. Asumaan gaafii sadaffaa eegalan. فقالوا أين يتجه ربك, rabbiin kee eessatti garagalaa? Yoo karaa bahaatti garagala ta'e, warri dudduubbaa fi bitaa fi mirga jiranu isa faallessu. Yoo karaa kaabaatti yookaan jihaa tokkotti yoo garagale, warri jihaa kaan jiranu rabbiin macasiyaa rabbitti godhu, rabbiin faallessu, isatti qindeessu. Karaa kamitti garagalaa jedhanii gaafatan. Jennaan asumaan ni jedheen, osoo kaanee ibsaa tokko, korraazii yookaan uumama ifu tokko, waan akka dungoo tokko fudhannee gurfaa dukkanaa, mana dukkanaa wayii keessa geessine dhaabne, nuurri sii kara kam deema? Ifti sii kara kamitti garagalaa jedheen. Jennaan asumaan karatti garagaluun qabu, jihaa hunda keessa wal gahee ibsaa jedhaniin. Jennaan, mee akkam akkami gaa ibsaa isii dadhabduu, ibsaa isii duniyaa dadhabduu kana, isii makluuqa taate kana akkanatti jihaa hunda keessa ibsite, فكيف بالخالق هو نور السماء، الذي هو نور السماوات والأرض؟ ربي سخالقته نور السماوات والأرض، الله نور السماوات والأرض، ربي سا نور السماوات والأرض تيسنا مي أكم أكمي jedheen. Jihaan hundinuuyyuu isa harkaan baatu. Rabbiin jihaa hunda keessa beeka, bakki inni wallaala hin jiru. Dhiisanii gaafii afuraffaa eegalanii. Gaafii arfaffaa keessatti maal jedhan? Rabbii kan kee nuuf wassafii, صف لنا ربك, rabbii kee nuuf wassafii jedhaniin. Jennaan Abuu Haniifaan maal jedhe? Rabbii kan kee jarri yeroo gaafatanu, rabbii kee nuuf wassafi, sila rabbiin kee akka sibiilaati moo, moo akka bishaaniiti moo, moo akka aaraati moo, moo akka maaliiti jedhanii jiwaa irra fiffidanii gaafatan. Jennaan Abu Haniifaan maal jedhe? Isin silaa takka du'aa nama du'u, nama duuti itti habbare bira teessanii beeytuu jedheen. Jennaan ee jedhaniin. Jennaan booda sanaatii maaltu itti argame? فماذا حدث بعد ذلك, booda sanaatii maaltu argame? Jennaan Ruuhii isaatu baatee jedhaniin. Jennaan ruuhiin sun waan akkamiitii mee naaf wassafaa, wasfiisii naa himaa jedhee gaafate Abu Haniifaan. Jennaan faqaaluu laa nastaxiic, hin dandeenyu, ruuhiidhuma kana wassafnee himuu hin dandeenyu jedhaniin. Abu Haniifaan maal jedheen? Fa'antum caajizuuna can wasfi kunhi shay'in min khalqihi, waa tokko zaata wahii wasfiisii dadhabdanii waan Rabbi khallaqe irraa, akkamitti na gaafattu Rabbii isa isii khallaqe sanarraa jedhee itti deebise. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-samii'ul basiir, Rabbi fakkiin qabu jedhee deebiisaa kenneef. Gaafii shanaffaatti itti argamu eessa? Ayna yuujadu ilmullah, ilmiin Rabbii keetii, beekumsi Rabbii keetii kara kamitti argama jedhanii gaafatan. Jennaan asumaan Abu Haniifaan ni jedheen, osoo re'ee ilmamu wayii yookaahuu waan ilmamu saa ta'us waan ilmamu wayii bira dhaqnee ilminee jennee aannan isaadhaa qodaa keessa keenye, booda sanaatii dhadhaatu keessaa, dhadhaan keessaa ni baha moo hin bahu jennaan, dhadhaan ni bahaa jedhan. Hamma eessa jira dhadhaan isaa, eessa jira jennaan, aannan hunda keessa faca'ee jira jedhaniin. Akkasumaan jennaan asumaan maal jedheen? Afakadhaalika علم الله موجود في كل مكان لا يخفى عليه شيء. Beekumsi Rabbiidha bootaa hunda keessatti argama, wanni tokkollee isarraa hin dhokatu jedheen. Akkasitti warra kana, warra mubxiloota, warra zanaadiqaa kana akkasitti injifate. Sana booda namichi sun waa hedduurraallee gaggaafatanii, waan jarri irraa gaafatanis marsaa biraa hamma kutaa lammaffaa keessatti walitti deebinutti kanuma nuuf share gochuudhaan, like gochuudhaan, follow hin dagatinaa, subscribe hin dagatinaa, akkasuma likeiidhaan nu jajjabeessaa, commentii jedhattis.